بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. في أحكام الميم والنون المشددتين، فصل الرمال الرجل مرتي ميمي في نوني شداك أبلمان. Yoo miim yoo nuun shaddaa qabaatee Qur'aana keessatti argame maal qaba waan jedhamu laalla jecha. Miim Qur'aana keessa hin jira moo hin jiru ka shaddaa qabu? Nuun hoo murtiin isaanii maal akka ta'e laallaa jecha. Su'aal, gaafii. Maa hukmul miimi wan nuunil mushaddadatayn? Murtiin miimii fi nuunii shaddaa qaban lamaan murtiin isaanii maali? Yoo miim shaddaa qabaatee Qur'aana keessatti argame, yoo nuun shaddaa qabaatee Qur'aana keessatti argame murtiin isaanii maali jechuudha. Murtiin isaanii hukmuhumaa idhaaru gunnatil miim wan nuun haala tashdiidihimaa nahwu minal jinnati wan naas wa nahwu thumma walammaa falgunnatu laazimatun lahumaa. Amma maal seetan? Jarri kun lamaan hukmiin isaanii hukmuhumaa jechuu hukmiin isaan lamaanii idhaaru gunnatil miimi wan nuun, gunnaa miimiitii fi kanuuni mul'isu'u, gunnaa miimiitii fi kanuuni mul'isu'u jechu. Yoom? Haala isaan shaddaa qabaniin, haala nuun shaddaa qabuun, haala miim shaddaa qabuun akki nu itti qaraanu gunnaa isaanii mul'ifnee qaraanaa jechu. Gunnaa jechuun hoo maalii jenne? Sawtun ladhiidhun yakhruju min alkhayshuum, isa sanin akkas jedhan. Kanaaf maal jennee qaraanaree? Minal jinnati wannaas. Yoo ammoo akkana qaraanee hoo badaa? Minal jinnati wannaasi yoo jenne hoo balleessine jechuu, haqa isaan guunne, khalaas. Qul a'uudhu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min sharri waswaasil khannaasi, duri nnaasi, minal jinnati wannaasi. Laa hawla, baraa halaakaa jira. Kanaaf karoora sanitti hin qara'an. Osoo namni Qur'aana kana balleessee qara'e namni hin qara'inuu hin beekamu, hin beeku jedha. Namni hin qara'inuu hin beekamu, hin beeku, hin beekaa. وغنة قد أوجبوها أبدا في الميم والنون إذا ما شددا. وغنة قلنا قد أوجبوها، dhugaa isiisan dirqama godhanii jiran، أبدا inumaaya adada miimii shaddaa irra dhufaniin irra turan, nuuni shaddaa adada irra dhufaniin irra turan. Ijoollee, dhageenne? Murtiin nuunii shaddaatii fi miimii shaddaa maali jenne? Gunnaa isaan lamaanii mul'isuu jenneemi. Likkii harakaa lama, socho'a lamaa jechuu. من الجنة والناس akkasitti qara. Bara ajaa'ibaa yoo ta'u walii galan bareedaa bara. Jaartii takka takkaa salaatan dhufne taasiin hambiin salaattii dhageette sida dhufte. Adaa mana teettee gizee maraa aaminii dhageetti, faatiyaa ishee ni qara'ullee ma dhageetti miire. Adaasiin akka tasaa zuhrii dhufte. Akka wayta intala haawee waliin salaata dhufte. Allahu akbar akka duuban jette namu way dubbataare wani salaata zuhriiti. Adaa isiin akkuma gizee kaan faatiyaa dhageettu, Qur'aana dhageettu san seete dura. Amma haawelleen hidhatte, isiilleen hidhatte, wal biratti hidhatan. Allahu jam'aan guutu masjid. Caqafti isiin wanni abbiti maal jette. Isii biyyi isii biyyi jamaata maal bar masjida guutuun jette. Hin dubbatte. Qaayi ganaa dubbatti qoy. Haawee. Haawee jette. Haawee tiyya. Haawee. Ina haawee. Citti. Haawee biyya maal afaan qaba? Oo sillee si qabde. Sillee waan afaan si qabe, waan amma afaan qabe sillee si qabe jette. Wallaahi baraa jarana namni nama hedduu jira. Magarfoona kana kunoo wata mu'azzinni lafa azaanu eessaa dhagaya? Gubbaa kanaa dhaga'anii bara. Takka gabaa gala deemti beektaan dhageette, duuba aamini aamiin jechaa dhageette gubbaa sani. Obbootii biyya soomajin naga nagamu jiru maacadii wal qaba. Waluufitti eenyu dhaga achitti waan akkasii keessa wal hacuuce. Yaa isii biyyi maa wal qaba jette, osoo masjidni naga nagahu jiru gola xiqqoo sanitti maa wal qaba jette. Garaa jara keenya rakkoo namni waan beekne rakkoo. Kanaaf miimii shaddaa kana yoo namni irra turu, fakkeenyaaf "Qul huwa Allahu ahad" yoo jedhan, laa ilaaha illallah, ijoolleen laala akkatti quraana balleessite jedhan. Kanaaf namni beeku yoo tolchee qara'e nama hin beeknetti itti gammada. Namni quraana hin qara'inuu itti gammada yoo namichi tolche. Yoo inni balleesse ammoo kan maan hin qara'inuu hin jibba bakka. Kanaaf shaahin isaa maali jenne? Amma fakkeenya "Min aljinnati maa hukmuhu" yoo isin jedhan maal jettan? Nuunun mushaddadun hukmuhu al-ghunna. Yoo miimillee taate miimun mushaddadun hukmuhu al-ghunna, yookaan ammoo miimun mushaddadatun hukmuha al-ghunna jennaan. الشاهد وغنة قد أوجبوها أبدا في الميم والنون إذا ما شددا هكذا. Akka kana إن شاء الله galgala kana asirratti dhaabanna. Bor galgala kabiraatiin haga walitti deebinutti، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.